Ila dhaggeeffadha. Oromoo dhaggeeffadha. Si dhagaa dubbadhu bakka dalagaatii dubbisan ta'a. Jala dubbachuu saniif dadhabe. Aywa aniin jedhaa jiru ajandaa caatii anamiti kan gara sooshaal miidiyaa fide kan gara sooshaal miidiyaa fide Muhammad Bayaanidha. Ispeeshaalii gara tiiktookii kan fide. Gara tiiktookii fidee aalima sana arrabdee. Obboleessa ragaan kiyya maaliin? Viidiyoon lafa jira si waraabee guutuusa. Obboleessa aboonaan duratti namni anaaf fide moo sheejicha keessanii fide dhaggeeffadhaa namni 2,300. Obboleessa waa'ee caatii anaaf fide moo sheejichaaf fide? Dabareen kan koodha. Narra cubbuun kaayin gaa kijiban kaayini anaaf dubbate moo sheekaat dubbate? Dhaggeeffadha. Eenyu kan namni biraan keessa jiru yookaan kaliifoo yookaan obboleettii keenya bareeddu. Din dhaggeeffadha naa Iddoo keenya dhaabadhu nu haasofsiisi. Okay. Tole. Waan inni siin geessan namtichaa dubbate moo anaatiitu caatiin obboleessoo biraan keenya Muhammad Bayaanni irraa haase. Ahmad. Nani dhageessaa miti? Di dhagaan jira dhaggeeffadhu abbaa koo. Muhammad Bayaan dhaggeeffadhu. Akkisi jedheen feesbuukii irraatii namni jalqaba gara tiiktookii ajandaa kana fide sidha. Malee namitti kan ajandaa caatii fide. Ati fide maayikii qabadhate maqaa profeesummaatiin deemtee hin deemne maayikii qabadhu taa'e. Okay, Muhammad Bayaan maayikii qabadhu obsi. Tasgabbaa'e abbaa. Namni ajandaa caatii. Yaa obboleessoo suutan sitti haasawaa jira Ahmad. Ahmad. Namni waa'ee caatiidhaa jalqaba miidiyaa irratti baase eenyu siin jedhe? Galatoomi ulfaadhu. Okay. Facebook irratti moo TikTok irratti? Yaa obboleessoo TikTok irratti namni waa'ee caatiidhaa dubbate Muhammad Bayaan Hamza mute godhadhu Hamza. Dhaggeeffadhu. Namni jalqaba gara miidiyaa feesbuukii irraa moo tiiktookii irraa na gaafatte? Ani tiiktookii irratti kan fide hin jedhe. Tiiktookii irratti kan fide sidha. Sitii nama kan fide arrabsi ajandaa godhu. Eenyu fide eenyuun siin jebar? Siti fide tiiktookii irraa. Jara kanya miidiyaadhaati. Akkuma miidiyaa dubbadha. Uummata kanumaatu miidiyaa kaayarra jira. Maal callisa? Namni jalqaba jarra fide eenyu? Miidiyaa irratti. Muhammad. Addamurin. Eenyudha kan gara Ahmad. TikTok fi Facebookiin adda. Miidiyaan tokko moo adda? Okay, Muhammad Bayaanii fi Ahmed Hussein tokko moo adda? Muhammad Bayaan. Maqarraan gaafatte. Dhaggeeffadhu. Jecha lamaan jaha. Sitti nima. Obsi gaa jecha lama naa kan naa jara keenya. Obboleeyyan kiyya warri as jala jirtan hundi keessaniitu namni ibidda qabsiisaa jiru. Gurbaa lafitti qorritti gurbaa gartee rabbi abaare kan akka ta'u hubadha. Namni olaanaa jirra jiru batti wal seeraan jala jirra tasaa waraqaan ammallee nana himan sababa gurbatti ibidda qabsiisaa jirtu kanaatiif jecha olamaa illee erga gaafa ajandaa jalqabdee deeme viidiyoo keela sababa gurbatti waraabaa jira bara jalloo garte boo afaan Ani sinarraba. Wallahi sinarraba. Namni ajandaa jimaa biti ana moo Muhammad Bayaan moo Sheekh Fatwaa godheen siin geebaran. Sheekdi Fatwaa godhe Facebook irratti dubbate kan gana ajandaa TikTokii fidee sheeka kana arrabsee macaggo. Aboo Facebook miidiyaa irratti dubbate moo? Miidiyaa irratti dubbate moo lallafa irratti dubbate sheeyni sun? Eenyu kan gara TikTok fide simiti? Aboo miidiyaa. Eenyudha kan gara TikTok. Sammaa kiyya kana naas kenni bira bisoyo. Gara TikTokii no dhukkubee jira. Dayyuusa kan jedhe eenyu fide? Ahmad miidiyaadha jenne TikTok hin jenne. TikTokis yoo nama dhaggeeffadhaa namni ajandaa kana gara TikTokii fide Muhammad Bayaan na quba qabaadha. Jira keenya warra jirri kun ustaaza akkanuma laalagaa ustaaza nuti jedhee yaanu amma sirra ustaazin nama tokko miidiyaa irratti fide
Lala. Ani TikTokiin jedhe. TikTok. Media. Koi media. Media akka walii galaa qabdi. Iyyaani. Ma babbaya me takkanaa kan nama ya rabbi ja. Kuma takkanaa kan. Ayyeme kwa amsa koi. Ustaz kana me haqa jiddu dubbatu watta qabiha. Ustaz sidri dibne bannu. Ustaz Ahmad. Takkanaa kan na. Dhagaarta. Ahmad. Jaal ibsa na dhagaarta. Ahmad. Jaal ibsa na. Ni dhageenya amsa wajjin dubbadda Ahmad. Rabbii jedhi takka na Hayyan dhaggeeffadhu. Duukaa naasaa. Jaal ibsa si duukaa naasaa takka rabbii jedhi na dhaggeeffadhu. Ani namni gara TikTokii fide Facebook irraa Muhammad Bayaanidhaan jedhe viidiyoos hojjedhee kaayera tokko dhaggeeffadha. Lammatti laal. Walla geeffanne waliin haasa'u. Na xumursiisa. Namni gara TikTokaa fide isa Wallahi TikTok irraa Facebook irraa namni TikTok fidan jiru. Jimaashee jechumaan miidiyaa TikTok irraa fide. TikTok marratan qacam godhan. Dhaggeeffadha. Hey! Tubbuun narran kaayini boo. Jaalibsaa dhaggeeffadha. Waati rabbi sodaadha. Jaalibsaa Jechuuma keetiittuun. TikTok fi TikTok irra leebide. TikTok marratan qacam godhan siinge. Jaalibsaa Jaalibsaa humnaan haasa'u mana kana humnaan haasa'u qoy humna moo Taraadha. Maarree kan fudhatan na xumursiise dura. Ustaz Ahmad Hamza wajjin haasa'uu hin dandeessu. Hamza wajjin haasa'uu hin dandeessu. Hamzaan inni kan hin barbaadaa kabanya siree kabanya uummanni kabanya. Siif Muhammad Bayaaniin barbaadaa jirani bara. Ya no ni dubbat. Akka nuti isa bakka buufanne Hamza bakka buufanne haarati. Muhammad Jaalibsaa bakka Hamzaan bakka keessan lamaan takka bu'uu hin danda'u. Ani sin lamaaniin hin barbaada. Tokkoffaa Muhammad Bayaan dhaggeeffadhu. Namni jimaa qaame haadha isaa fi haadha manaa isaa addan baasuudhaan viidiyoo sanan barbaada isa jalqabaa bakka itti akka sedhe tokko. Siin immoo na dhaggeeffadhu. Maal jette? Namni jimaa qaame haadha isaa fi haadha manaa isaa adda hin baasu jedhe Ahmadiina jette. Bakka itti akka sedhe viidiyoo na agarsiisi fidi. Hawaasa kanarratti hin dhiifama gaafa. Ana ajjee. Kunoo viidiyoo kee nan bana amma. Maal jette barsi naaf hin galleera maal jette? Namni jimaa qaame haadha isaa fi haadha manaa isaa addan baasu jedhe Ahmadiina jette. Eessatti? Kunoo siifin fida viidiyoo taa'e. Taa'e gad siifin fida viidiyoo. Ati namni jimaa qabe jaartii isaatii fi haadha isaa addan beeku hin jenne. Maarree akkas jettee na itti mini. Simiti kana Ahmad akkas jedhe. Maarreen jenga qoy. Namni jimaa qabe haadha fi haadha isaatii fi jaartii isaa addan baasu hin jenne. Hin jenne. Viidiyoo fidi. Nyakakatta. Wallaahi hin jenne viidiyoo fidi. Nyakakatta. Wallaahi hin jenne. Dafi. Haa jaartitti hidhamuu hin danda'u. Dhaggeeffadhu elaa dhaggeeffadhaa joo. Elaa na dhaggeeffadhu. Mee viidiyoo banadhaa isin. Namni Aboonaa deemsi gaa jaartitti hidhamuu hin danda'u. elaa kun namni jimaa qabame haadha isaa fi haadha manaa isaa addan baasu jedhe Ahmadii jette. Rabbiin islaamummaa naa kenne narraa fudhatu wallaahi hin jenne viidiyoo fidi dafi. Boobar amma barlaa waa hedduu dubbatti amma kan irraa si gaafadhe. Jaartii isatti hidhamoo. Jaartii isatti hidhamoo. Jaalibsa siiniin gaafataa jira. Akkasuma jedhe Muhammad Bayaan waan sobaan irra kaa'e naa gaafata. Eshi Ustaz Bayaan atillee viidiyoon as bahe mee viidiyoon. Wallaa waan sobaatu. Me osoo isaan haasa'uun dura carraa tokko naa kennamee jira kan dhiifama. Gaaffii inni mana guutuudhaaf qabu suuraa Qur'aanaa suuraa Yunus ayata 59 hanga 60 dhayneetiin waan takkarra isinii dhaqee achi boodatti deemta. Allahan subhaanahu wa ta'ala kana jaa Qur'aana keessatti qul ara'aytum era walitti himaa deemuu danda'u qaba yeroo hundaa sii galee walirra sossobanii walirra diddibuun gaarii miti. Footoo namicha jimaa wasakni afaanii yaa'uu san fayyadamanii yeroo ummanni jimaan qabeenya keenya je'utti
ummata kana xiqqeessite silaa ifiif yaadee godhuu qaba ture siigalee uummanni kun nammoo fatee jedhee osoo kaasin jedhiniini haa galatoomu kabajaatee nyaatu tana ta'e ammallee waan biraan jennuuni nin kaasaas hin jenne hin kaasuus hin jenne kaasuus danda'a kaasuu dhabuus danda'a kana Allahu a'lamu tabiraati immoo isa nu tuffate san isa amma kolleen irraa haasawaa jirtu abbaa keenya arrabse abbaa guddaa keenya arrabse yeroo silaa namni obboleessa kee arrabse ati yaada biraa fiddee ka biraa isaan tuquun daranuu isa arrabsuu jaama beekta namni nan arrabsin jechuun kabaja ammoo arraba san arraba gartee isa arrafame san sirraan fakkaatu jechuun bocola biraa namarraa xaragu si gale tanaaf silaa namni wal kabajaa deemee hedduu mi'aawa bareedaasi warra immoo jimaan haraami jedhuuf obboleessa keenya Ahmadiif jechuudha gaafii gabaabduu wayitaniin qabuutu jira Ustaad Ahmad na dhageessaa Dhagaan jira kan natti erge wanni natti fakkaata ibsa obboleessa keenya jaalibsaan natti erge kanaaf ana naaf sitti erge abshir rakkoon waa yaadid ayyee wanni si gaafadhu jimaan haraami jettee yaaddaami jalqaba nagaatiin hin jalqabdu nagaan hunda hin caalu baras habiibii jechaatiin haasa'u jira baras salaamu alaikum nagaan hin dursuu dur hayyee kami nagee fayyaa qabda kuni nagaa islaamaadhaan islaamna keessatti nagaa wal gaafata haya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh galatoo milaa kun akkasitti nagaafadhu tole hayyee gaafiin tiyya jimaan haraami moo halaali si bira galatoo milfadhu waa'ee jimaanii sorry narratti bilbilaan amma sagaleen ko jira Hamza galatoo milfadhu waa'ee jimaanii halaalii fi haraamii itti deebinaati dhagaarta nin dhagaa aywa xiqqoo ishee waca keessaa ba'e dara rabbeedhi akka sagaleen kun qulqullaa'uuf akka inni qulqullaa'uuf wacuma keessa xiqqoo siiqqe ani jaalibsaatu na seensisee naani na harkisee naan seenee waa'ee jimaan halaalii fi haraamii itti deebinaati mee an wanti ani harargee jibbitaa akkasidha itti namoonni muraasni dheengaddallee manuma kanatti mariin mari'atamaa ture mucaa kana bakka inni jiru barbaada telefoona isaa barbaada suuraa haadha manaa isaa fidaa viidiyoo isaa gadi baasna wantoota akkas akkasiitii ture viidiyoo yoo jiraate tokko gadaa ba'u tokko lammata Ahmad Huseeniin yoo qabsiisuu barbaaddan iimeelii koo waa hunda isiniif kennuu nan danda'a lama sadaffaa dhaggeeffadha warri waan kanaan deemtan yoo jiraattanii jechuudha bakki jiraadhu United Arab Emirates keessadha bakki jiraadhu keessaan na barreessanii na lokeeshinii koo guutuu isiniif kennuu nan danda'a rakkoo miti inni kun namoonni kanaan na barbaadan akkasitti na barbaadda yoo jiraattan ergansa kana jedhee rabbi sodaadha natti hin bilbilina namoonni natti bilbilaa jirtan yoo rabbiin sodaatan natti hin bilbilina rabbi sinuume sodaadha ani harargeetiin maalan jedhe tokko ulamaatiin maal jedheen ulamaa arrabse lama inni sadaffaan akka waliigalaatti ajandaa caatii siti sooshaal miidiyaa irra fidee jettan akkamitti ani ajandaa caatii sooshaal miidiyaa irra fide kan ajandaa caatii sooshaal miidiyaa irra fide tiktookii gara tiktook kan fide Muhammad Bayaan viidiyoo sheeka sanan beekon eenyan bareeyyuuti dhaggeeffadha Muhammad Bayaantu duduuba isaa kaawwatee sheeka diqaalaa
dayyuusa kanatu jima'aan haraamidha jedhe. Abbaan barbaade haraami haa jedhu, abbaan barbaade halaali haa jedhu. Inni halaala jedhe aalima, inni haraama jedhe aalimadha. Aalima arrabsuun sirrii miti. Ati waan barbaadde jala deemi in arrabsiin aalima jedheen viidiyoo irratti dalage. Ani maal jedheen arargee arrabse? Ammas immoo ajandaa anadhaa kanas fide. Kan fide Muhammad Bayaani guyyaa isaa yeroo isaa duukaa jiraan. Kan Facebook irraa gadi fide isadha. Ati immoo yaanni kee maali jettee na gaafatte yoo ta'e an caatiin haraama alaala jedhee fatwaa kennuu hin danda'u. Hukmi isaa ani aalima miti, sheekas miti, ustaazas miti. Kana quba qabaadha. Isiniif galee an hoomayyuu miti. Ani wanti hin dubbadhe yaada warra jima'aan haraama jedhuun fudha'anii yaada sanaan fudhaa. Yaada ulamaa'ota warra caatiin halaala jedhu nan kabaja. Kana qofadha kan hin dubbadhe. Kanaan achi wanti ani dubbadhe takka hin jiru. Waa takka wanti hin dubbadhe nama arrabsee sooshaal miidiyaa kanarratti wanta Muhammad Bayaan jedheenaan Abdii Geetaachoo dubbate agartaniittu. Ahmad namni jima'aa qaame haadhaa fi haadha manaasaa addan beeku jedheen. Dhaggeeffadhaa. Ila akka kanaadha kan inni na jedhe. Naani jechuun haadhaaf haadha manaasaa addan beeku jedhe. Wallaahi yoon namni jima'aa qaame haadhaaf haadha manaasaa addan beeku jedhe. Rabbi haadha kunarraa fudhatu. Ilmoo koo haadha manaa kunarraa fudhatu. Yoomuu waan inni hin jedhin Muhammad Bayaan fideen irra kaa'e. Haadha isaa, abbaa isaa, haadha manaasaa Rabbiin isarraa haa fudhatu. Wallaahi kanuma qofan jedha. Humna hin qabu humnan ittiin. Yaaboo hoggaa asirratti haasawtan silaa haasawa wal afaan qabdanii ustaaza kiyya bareedaadha. Haasawa gisee eega gaafatte laal gaafii ittiin dhiisini laal hin xumuranne dhaggeeffadha. Galatoom namni duukaa dubbataa jiru Amzaa qofadha. Dhageessanii yeroo nan akkas jedhee yeroottani fida bakkanitti namoonni yaada kana qabdan bakkanitti namni jima'aa qame haadhaa fi haadha manaasaa adda hin baasu bakkanitti jedhe fida natti agarsiisa. Viidiyoo iskiriin rikoord gootan guutuusaa. Ani immoo viidiyoon ittiin akkasna jedhee inni akkas jedhedha. Isaan ni na arrabsee mucaan kun nama horii akkas godhee biyyaa ba'edha. Sajaalibsaan viidiyoo isaati akkasidha jedhe. I don't care about that. Dadantaa koomitinni sun. Garuu wanti na aarsee ummata bal'aa duukaa akka waanin namni jimaa qame haadhaaf abbaasaa addan baasu jedhe viidiyoo sana fiddanii wanneechuu dandeessu. Kanaafuu ati sirreeffattee fudhatte akkuma sirreeffattee fudhatte sanatti ani immoo akkasitti fudhanne akkuma caafanni jiruttan fudhadhe. Kanaaf kan ammoo sirreessuu hin dandeessu. Okay, wanta akka walii haa gallu. Abbaa jechuun isa nama dhalche jechuudha moo miti? Akka waaqummaatti. Akka waaqummaa Yesuus Kiristoosiif Waaqayyo abbaatti miti. Akka keenyatti akkasi. Akka Yesuus Kiristoosiif akka abbaatti hoo maali? Yesuus Kiristoos ofuma isaayyuu Waaqayyo ture. Anamma waaqummaa Yesuusii miti. Anamma abbummaa fi ilmummaa irraa si gaafachaa waan waaqummaa Yesuusii miti. Isanitti deebina. Mata duree lamaffaadhaan itti deebina. Maal ati fudhattaa hin amantaa yoo sitti hime? Isa san nan fudhadha rakkoon qabu. Na hubachiista rakkoon qabu. Lakki Yesuus Kiristoos ilma Rabbii ta'uu isaa hin fudhattaati. Namanta. Yoo inni dhalchee jiraate nan fudhadha. Inni yoo inni maali? Namanta hin jedhe hin amantaati ati fudhattaa. Yoo inni dhalchee jiraate. Ahmad. Rabbi jala deemta moo ulamaa jala deemta? Okay. Ati Rabbi jala deemta moo ulamaa jala deemta? Yoo gaaffii xiyya deebisuun feene hin fadhu naan jiila. No, dhaggeeffadhu ka gaaffiin deebaa bar. Malaayikaan Jibriil rasuulaan guyyaan qiyaamaa yoomi jedhee gaafannaan maal jedhanii deebisa rasuul gaaffii makee gaaffiin si deebisa. Obboleessoo laala haasawaa hanga ati haasoftu si kabajneetti si dhageeffanne. Tole. Nu dhageeffachuu ni feeta moo nu dhageeffachuu hin feetu? Ayyee atoo na dhaggeeffachuun feeta moo hin feetu? Anis gaaffii gaafattee nan gaaffii kee gaaffiin si deebisaa jira Hamzaa bar. Hayyee Rabbi jalaan deemaa ta'u. Rabbi jalaan deema. Tole. Rabbi haraami jeeyi. Waan isaan jaaniin deeggara jettee. Tole dhaggeeffadhu. Ulamaani Rabbi jala deema moo ulamaan maal jala deema? Ulamaan
gariin rabbii jala deema, gariin hawaabii jala deema, gariin baalagummaasaa jala deema. Hayyee ulamaa lamaan keessaati. Oli rakkoon qabu ulamoota warra caatiin halaala jedhee fi warra caatiin haraama jedhe keessaa inni rabbi jala deemu isa kami, inni baalagummaa jala deemu isa kami. Eeyyoo inni baalagummaa fi baxaraanummaa fi badawummaa jala deemu isa waan rabbiin haraam hin godhin haraam godhu. Isa bakka rabbii bu'ee murteessu. Galatoom ulfaadha. Waliigallee? Galatoom. Waliigallee dhaggeeffadha. Eeywaa. Ani immoo isicha ati ulamaa isa caatiin fakkeenyaaf haraamadha jette sana dhaggeeffadha. Isa yaadni isaa ani waan hin caatii qaamee arge fakka dhuunfaa kotti yaada alima sanaa fudhadheera akka dhuunfaa. Laal kun dhuunfaa kotti. qaamuu fi qaamuu dhabuu irraa haasa'uutti jiru. Haraamii fi halaalii irraan jira malee. Halaalii fi haraamii namitti kan murteessu hin jedhee bara. Hamza. Bara ati siin hin jenne anis ati namicha rabbii jala deemu jala deemta moo namicha fedhii isaa jala deemu jala deemtaan jebboleessu. Namicha rabbiin jala deemu jala deemaas jedhe qabaaba. Duba namichi ati jala deemu jirtu quraana kan isaa fidee haraami jedhe isaa fide. Wanti nama miidhu haraama jedha ulamaan. Wanti nama miidhu sukkarri nama miidha haraama. Sukkarri nama miidha haraama. Okay, biddeenni nama miidha haraama. Sin gaafachuu jira bar gaafuma jechuun maarree biddeenni nama miidha haraama. Labar anumaa si gaafate gaafuma xiyya deebitee na gaafata. Elaa Hamza na dhaggeeffadhu. Ati waan na gaafataa jirta? Ustaad Ahmad haasawa qophiin jirtu natti fakkaata. Dhaggeeffadhu. Laal wanni nama miidhu hundi haraamaa jirta. Wanni nama miidha haraamaa hin siin jedhu. Hamza na dhagaarta? Na dhagaarta? Eessin dhagee gaaffii xiyya naa deebisu. Dirqama caatiin halaala jedhee namni si jala deemuu qaba gaaffii koo jalqaba. Lakki anna jala deemsi hin jenne sukkaran si gaafadhe. Okay, dirqama ani warra caatiin halaala jedhu jala deemuu man qaba giddiidha. Obboleessoo gaaffiin xiyyata sukkaraati. Sukkarri nama miidha haraamaa hin jiru. Dhaggeeffadhu. Waa'ee caatiidha miti kan wal nu falmisiisaa jiru. Tacaatii si gaafannaani wanni nama miidha. Kunoo kanuma caatii kanarra dhaabbanna. Hamza. Caatii tidis sukkaraan si gaafadhe. Habibi deebisuun fedhu naan jee haa. Sukkarri haraama moo haraamaa? Hin deebisu. Maaliif beektaa? Hin beektu. Atuu beektuu maal na gaafatta? Sukkarri haraama moo haraamaa? Ati natti manoo hin beeku baruun barbaada. Ayyee Hamza. Ayyee ati irraa fitattee? Okay, Hamza eega irraa fitattee nuu galatoom. Ustaad Ahmad dhaggeeffadhu. Dirri naaf itti wajjin tatteenyee jimaan. An ustaaza miti. Wanni sheersi godhee fi jimaan haraama jee anaa miti ustaad bayaanii je asirra taa'ee. Dhaggeeffadhu. Jaalibsa. Obboleessa kiyya ibsaa na dhagaarta? Ibsaati maaliif sheerna natti qotu? Ibsaa. Jaalibsaa na dhagaarta? Dubbadhu ni dhagama. Eeywa ibsaati qofti na dhagaarta? Dubbadhu si dhagaa namaa bira jira Ahmed. Esh galatooma.